Yommuun addana dhaabadhee asii achi sin laalu eenyumti yootuu dhufe bareedaan sin hin caalu. Baay'ee miidhagdu akka onnee akka tiru nama sadan tokko malee daalachas keessa hin jiru. Garuu bifti isaa daalachaa ta'u yookiin immoo akka boora Oromoon bifaan miti eenyummaa isaatiin koora. Waan nyaatee bulu dhabee yoo jiraates agabuu Oromoo kan ta'e hundi fokkisaa tokko hin qabu. Aadaaf seenaa dhugaatiin guutameera gollisaa. Sabni irreecha qabu, sabni ateetee qabu, sabni sirna gadaa qabu akkamittiin fokkisa. Egaa ameessi cabdee guuteef jabbii mucharreen odhu kan garaan firan godhiin adaraan firan godhu. Jaartiin cittoo ooqachuuf daaraa cinaatti kufte silumaa dhaqa qabatte ciisicha isheetti fufte. Haati namaa isheen sirriini ofii ishee agabuu bultee mucaaf sukkuumtee laatti. Haati jaldeessaa garuu fixeensaan garaa jala roobaan dugdatti baatti. Mukuma akka isaa muruufi bar mukti qottoo kan dabu garaan haadhaa burreedhaan nama mukaa bineensa hin qabu. Yookiin kan olaa ta'u yookiin immoo kan bofa keessa keenya kan argu Waaqayyoof maagaa qofa. Waanuma dhageenyurraan gaafa taajjabnu garuu hundumtuu bukateera akki kaleessaan jiru. Addunyaan bitaachoftee walii wallaalle maqaa wanta bitus hin beeku waan gurgurus hin beeku hunduma gabaa dhaqa. Achi waanuma hin qabne kan isaa godhachuu fedha boqqolloo keeshaa tokko bira kaa'ee taa'ee daagujjaa bittuu jedhe. Inni kaan as fakkaata inni kan biraan duuba kaan marqaa san galchine boojjitoo kaa'ee duuba. Tulluun fuulleetti ilaalan yoo itti siqan hurriidha wanti damma fakkaatu yoo dhamdhaman furriidha. Naachaa fi allaattiitu dabareedhaan wal baata. Kan garaan cilaattiitu irra keessaan addaata. Kan amma dhagaatti eegamuun ulfaatu amma baala. Kan shittoo wal dibetu deebee dhoqqee wal faala.